بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Nyaattu keessatti, waan dubbattu keessatti, jiruu tee keessatti, bobbaaf galatee keessatti, waan jiruu teetiif qabdu mara keessa Rabbi tiifadhu, li'anna maqaan Rabbii tiissaadha. Maqaa Rabbii jala jirra, tikasaa jala jirra. Isa kanu tiisu isa tiifatuu qabna. Du aayaanni kun waan jiru: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم. Waan isin zaahira dalaydaniimi ta lubbuu teessan keessaa Rabbi ni beeka yaa. فاحذروه. Of eeggadhaa, of eeggadhaa. Waan dubbattan keessatti of eeggadhaa, waan karoorfattan keessatti of eeggadhaa, waan hojjettan keessatti of eeggadhaa. إحذار في العمل، إحذار في الكلام، إحذار في الاعتقاد. Dalagaa qalbii keessatti احذروا، Rabbi sodaadha. Dalagaa qaamaan dalaytan keessa Rabbi sodaadha, of eeggadha. Dalagaa karooraa if dura keessu keessa Rabbii kee sodaadhu, if eeggadhu yaa, li'anna waan mul'iftuumi tadhoosite Rabbi ni beeka yaa. Akkamin Rabbii kana tiifanna? Amma jabduun bakka tana jirti. Ayata biraa keessatti: ألم يعلم بأن الله يرى. Rabbi akkasi si arku ni dagatte? Za'aa 24 ijji Rabbii sirra jirti. Sekandii fi daqiiqaa deemtu marat ijji Rabbii sirra jirti. Gaafa ati waan gaarii dalayde tikni isaa si gubbaa jira. Gaafa ati badii seente Rabbi tika jalaa si baasatu. Akkuma hadiisa biraa keessatti: من صلى صلاة الصبح فهو في ذمته. Namni salaata subii salaate masjidatti jama'a wajjiin tika Rabbii jala jira. Ee, Rabbi tiisaadha jecha. Nama kana gaarantiidha, Rabbiin nama kana eega guyyaa sana. Ati guyyaa san waardiyaan kee kasi eegu balaa hundarraa, musiibaa hundarraa, rakkoo mararraa, cinqii fi yaada mararraa Rabbiitu waa'ee keetii of fuudhee jira. Namni ammoo salaatiin tika Rabbii jalaa if baasee yaa. Pirezidaantii kophaa magaalaa keessa deddeemu kan maraataan fedhe dhagaadhaan takka qawween dhahee ajjeesu taatee jirta jechaati. Mee mootota amma bulchu kanan deema, magaalaa keessa kophaa teessan deemaa jiran, waardiyaa dhiisaati. Reeffuma isaa magaalaa fuute abbaa fedhe haa ta'u. Mee isaa dhiira waardiyaa isaa mana dhiisee magaalaa keessa adeemu. Lubbuu isaatii jedhee waardiyaa 100,000 meeqaaniif hin marsee hajaa isaatiif baha. Ati ammoo salaata subii qofa, ibaadaa qofa, seera Rabbii qofa eeggatuudhaan tika Rabbii jala jirta, khasitiisu Rabbii jechaadha. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Waan qalbitti hasaasan hunda beena yaa. يوم تبلى السرائر. Guyyaan boru guyyaa waan hojjettanii tayaaddanuu dirree baafnu yaa. Tayaaddanii oluun baasin, tayaaddanii ni hun dalagin, ta karoorfattanii qalbii keessa dhiisan mara dirree baasuu jira anna jara. Rabbii keessa si beeku kan karoora kee dirree baasuu jiraatu. فاحذروه. Eeggadha. Akkuma baatii Ramadaanaa keessa Rabbii keessan tiifataa baatan, wasana isaa eeggataa baatan, haraam irraa fagaataa baatan, kana godhaya. Hadiisa tokko keessatti ergaan Rabbi صلى الله عليه وسلم waan jedha: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع الحسنة. Hamtuu dalayde boodaan kheyrii fidi، تمحها ni heyti. وخالق الناس بخلق حسن. Mee hadiisa kana qaceelloon laala. Ta duraa Rabbii sodaasaa siidhaan yaa boona sodaad ifumaa jee ina sodaad, jiruu tee ta aakhiraatii jee ina sodaad, jiruu tee ta aakhiraatii jee anaa kana qaalii tiyya godhi. Dhabama irraa hin si argamsiise, dhabama si deebisuu hin danda'a. Kaafii fi nuun jidduutti uumamte libsuu ijaan dhabamuu dandeessi. Ol si kaasuudhaaf sakandii narraa fudhatu, si buusuudhaaf sakandii narraa fudhatu. Yaa Rab, ifumaa je'i ifii toli yaa Rab. Jiruu teeta duniyaatii je'i ofii toli si yaa Rab. اتقوا الله حيثما كنت. Biyya feete jiraat, laga feete jiraat, bakka feete jiraat, mana jiraat, ala jiraat, maatii keessa jiraat, anumaa wajji hariiroon tee haa toltu siin jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Anaa fi ati jidduu nageenyi nu jidduu haa jiraatu. Abbaa badiin tahin, abbaa balleessaan tahin, isa ta qabuuf alhamdulillahii beeku, isa wasana Rabbii eeggatuu danda'u tahi. Yoo ilma namaati dogongorri sirraa mul'ate, maa mul'ataan hin jirtu, dafii khayrii boodaan fidiya. Laala, Rabbii gaarii qabdanii bara hamtuun dalaginaa miti. Ilma namaati yoo dogongortan, khayrii boodaan fida, tawbadha, yaa Rabbii, dubbiin kalee dalage, arra dalage san dhiifama naa godhi jaa. Dhiifama na yoo harkattanii, yaa Rabbi, wal jidduttis nagaan jiraadha. Haqa isaa dhaame, haqa lubbuu teetii sii dhaame, badiirraa fagaachuun haqa lubbuuti. Hawaasummaadhaan ergaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Amantiin Islaamaa tun bakka afurirraa, harka afurirraa harki tokko hojii jireenya irraa qofa dubbatti. Obboleessi obboleessaa hojii jiraachuu irraa dubbatti. Hawaasummaa irraa dubbatti, jaalala irraa dubbatti. Al-ihsaan hawaasummaa qaba. Salaanni hawaasummaa qaba. Salaanni hawaasummaa qaba. Hajjiin hawaasummaa qabdi. Rahima maxxanfatuun hawaasummaa qabdi. Mee khayruma dubbatuma ta hawaasummaan keessan jedha amantii Islaamaa keessa fida. Takkittiin ati kophaa teetitti yoo Quraana qaraatisan teeti, zikrii yoo goosisan teeti, wanni biraa hundi waliin qabne, salaata waliin qabne. Kophaa yoo salaatte sawaabni kee xiqqaa, yoo waliin salaanne sawaabni kee guddaa. Nama miliyoona 6-7 taanee hajji deemu waliini, waa namni tokko dhaqee kophatti hajjiin godhu. Zakaa obboleessa sirraa fudhanii rakkataa biraatii kennan hawaasummaa. Gaafa hawaasummaan namaa tolte, jiruun namaatii fi akiraan namaa tolte qabadhu. Gaafa hawaasummaan teenya baddalachuu khatara keessa jirti jecha. Kanaaf namaa wajji jiraadhu haala gaariin, dhaamsa Rabbiiti, dhaamsa ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa biraa keessatti, maa karihta an yaraahu nnaas, waan yoo dalayde namni sirratti dalagu, sirratti namni si arke hin feene takka kophaa hoggaa baate hin dalagin. Fatana gaafa waan yoo nama keessa jiraatte dalaguu hin feene, hoggaa kophaa baate hin dalagin. Dilii baraasan. Mee amma dilii namni masgida kana keessa dhaabbatee dalagu hin jira? Amma hin jiru bara. Hoggaa gabbaates kophatti hin dalagin. Obboleeyyan wajji bakka farcaa teesse, waan namti dubbachuu feetu booda takkaasanii si arrabsanii, badii takka dalaguu hin feetu, naamusaan teessa, hoggaa kophaa jirtuus hin dalagin. Waan yoo namni sirratti harkisanii si quba sin laatuu jiraatan, hoggaa kophaa baatees abadan hin dalagin. Foormula amantii Islaamaati ta waa'ee dilii irratti. Amma waa'ee Yuusufitti achi haa dabarru. Yuusuf alayhi salaam, waa'ee Rabbi tiifatoo keessa haasa'u jiraami. Nabiyallah Yuusuf qissaa isaa isin hundinuu ni beektan. Anamoo haga xiqqaa tokkoon irraa muree daqiiqaa 2tti isin hima. Yuusuf fatana ajaa'ibaa keessa Rabbi isa kaa'e. Fatanaan maali? Bareedina guddaa qaba. Bareedina isaa kanaaf dubartiin itti mokkaamti. Dubartiin hundi isa jaalatti. Fatanaa bartunis yoo ta miila lamaan deemtu habiibii siin jette, akkam taate? Ta miila lamaan deemtu goda kam seente? Ta miila lamaan deemtu hoggaa akkana yaaddan isin, Nabiyallaahi Muhammadtu Yuusuf irra bareedaa dhageenye, maaliif Nabiyallaahi Muhammad akkasitti hin mokkoramin? Dubbiin jabdu qaba. Bareedinni guddaan guutuun rasuula keenya qaba sallallahu alaihi wasallam. Akkanaami, bareedina waliigalaa ka duniyaa guutuu ka ilma namaa Rabbi rasuula keenyaaf kanne. Haafiin isaa immoo cinaan isaa eenyu fudhate? Yuusufii fudhate. Yuusuf ammoo ni mokkoramin. Rabbi dubartuma irra kaaye. Ta miila lamaan deemtu hundi akkanumatti isaa ilaalte, ijarraa ibsachuun barbaadu. Maaliif rasuulli keenya akka isaatti hin mokkoramin kan jiru kun hikmaa biraati. Inni rasuula keenya kabajaa isaatiif ilmi namaa tokko fuula keessa kan sakandii xiqqoo takkaaf walitti dhaabee ilaaluu hin danda'u. Saniin Rabbi isa baase. Rasuula bira dhufnaan Ali maal jedha? Akkanatti mataa kee lafa gabbuusee itti haasawaa yaa. Osoo fuula isaarraa naa himi naan jettee na dhibaa, ergama Rabbi irraa si himu. Yuusuf akkuma aadii keenyaatti namni hoggaa laala kunuutti hojii haasaa. Halaal hundinuu ol dhaa'umati. Wayi, nama bareeda gurbaan uma jaaliin. Sababa sanii fattanan. Ergamaa Rabbii fuula keessa ilaaluu hin dandeessu. Hibaa kanneef, kennaa kanneef. Namni isa dura dhufnaan burujan qabu, dhiiraa dhalaan, xiqqaa guddaan burujan qabu, ni hollata sheekh. Rabbi fuudhee kabaja addaa, guddina addaatti kan akka silaa bareeduun dachaa Yuusuf silaa fatanaan isaa. Ammoo akkasii wajjin uummanni dhiiraatu dubartii firaa dhiisi. Fuula isaa keessa ilaaluu hin dandeenyu. Sahabaa hedduu jaa, ergamaa Rabbi yoo fuula isaa irraa nu gaafattan, wallaahi nu dhibe isinii himuun jaa. Ali ibn Abi Xaalib. Isa mataa isaatu akkana jedha. Akkam lafa laalaatti yoo xiqqoo akka jiru mataa lafa gad deebiseera. Garaagarummaan isaanii misirri guddaan bakka san jira. Haa deemnu, Yuusuf jaartii mootummaatiin Rabbi, jaartii mootiitiin Rabbi isa mokkore. Suleekaadhaan isii mokkore akka maqaa himanitti. Badiinatti dalagii jetteen qaama qalbii na jala deema. Hoggaa inni badii tana isiin itti waamte waa shantu dalagame. Ta duraa Yuusuf mataa isaa wahii dalaguu deeme. Suleekaa wahii dalaguu deemti. Abbaan manaa wahii dalaguu deema. Ragaa Yuusufii bahu daa'imaa fi Rabbul Izzati jalla jalaaluhu taarika ajaa'ibaa bakka kanatti dalagamuu deema. Taarikni duraa wayita intalti badii tanatti yaamte Yuusuf mataa isaa difaa'a if godhe. Awa Rabbiinuu na arka. Haa haqa kiyya haa baasu jeenus ne baraa Yuusuf. Yaa jara keenya maal taatan? Qaala rabbi innii bari'un, ani irraa qulqulluudhaa jee bar maal jee? Hiya raawadatni an nafsi, isiidha tabadii tana feetu an keessan jiru, difaa'a if godhe Yuusuf alayhi salaatu wassalaam. Awooti ya Rabbi haa dubbatu jeeniin cufanniru. Aboo haqa kiyya Rabbi na haa baasu hin jenne yaa jara keenya. Hiya raawadatni an nafsi. Yaa Rabb, yaa ummat, badiin tasiiti tiyyaa miti. Naa quba qabaadhaa ni lallabate Yuusuf. Badii tanarraa walaba ta'uu lallabate. Achi qofatti hin dhaabbanne. Badii tana dalagurra hidhamuun naarra wayya jechuu filate ni labse. Qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'uunanii ilayhi. Badii intaltiitti na waamtu tanarra hidhamee hidhaa taa'uun naa wayya. Ajjeefamuun naa wayya. Amata 20 30 mana hidhaa keessa tortoruun naa wayya. Badii daqiiqaa 5 irraa hikma ajiiba. Hulaa itti gad cufame san keessa badii daqiiqaa 5 irra amata 20 30 40 gara Rabbii isa baasu hidhaa taa'uu filate Yuusuf. Amma bakka tana naa dhaggeeffadha. Yuusuf badii tana keessa akka hin jirre lallabate. Iyyaa iyya dabarsaa an badii tana keessa hin jiru jedhe. Badii tanaami badii tana dalagurra ani fannifamee du'uun naarra wayyaa jechuu lallabate, takkaa hidhamuu naarra wayyaa jechaa lallabate. Maaltu waa ta'e? Rabbi hikmaa ajaa'ibaa bakka tana dalage. Intaluma badii sana isii salphise. Tanuma badiif deemtu san isii qaanyeesse. Rabbi maal godhe? Ummata walitti qabame duratti Yuusuf abbaa nagayaati, abbaan badii anaa ta'e akka jettu Rabbi godhe. Maal jette Suleekaan? Walaqad raawwattuhu an nafsihi fasta'sam. Abbaan badii ana. Kabadii barbaade ana. Inni ammoo kabadii dide. Inni katiifame. Rabbi isaatii jedhee wasana Rabbi haraam irraa fagaatee quba qabaadhaa jettee labsiti. Lakkaan hoggaa ati Rabbiif jecha if qabde, wasana Rabbii eeggatte, Rabbii duula ajaa'ibaa sii duulchisa lakkaan. Xilaata keetii fira sii taha lakkaan. Dachii samiin ragaa sii baha lakkaan. Ragaa inni yaadintu Yuusufiif asumaa bee intaluma badii barbaaddu alal mala ummata duratti, caalama duratti haati badii ana, Yuusuf qulqullu jettee labsiti. Achitti hin dhaabbanne. Ilma xiqqaan dubban kani dubbate jaanii yaadiin achumarraa firri isii sanu fira Yuusufii miti, warra alaatii miti, ilma isii waa taatuuf daa'ima xiqqaa Rabbi dubbadhu jeen. Isaa wasana keenya, isaa seera keenya eeggate, nus kabajaatti godhuu qabna jeen. Isaa badiirra khayrii filate, hamturra jaalala teenya filate, iyyee iyya dabarfate, yaa daa'ima dubbadhu haqa Yuusuf baase jeen. Wa shahida min ahlihaa, ragaan bahameef yoo qamisni Yuusuf gama duraa kanaan baqeeffame intalti dhuga baanti jeen, yoo shamisni Yuusuf gama duubaatiin baqeeffame Yuusuf dhugaasaati jeen. Dubbiin eenyu argat deebite ammaas? Yuusufiif ragaan bahameet intaloo ragaan irra bahame san qofaa miti. Mooticha ka biyya san bulchu, ka badiin tun silaa maqaa haadha mana isaatiin deemaa jirtu, Yuusufiif ragaa bee. Yaa Yuusuf a'rid an haadha wastaghfirii lidhanbiki innaki kunti min alkhaaxi'iin. Yuusuf, ati walaba, dhimmi kun siin laallatu, ati nama nagaya si beeyna, ati abbaa nagaya, ati abbaa jaalalaati, dubbiin tun siin laallatu. Yaa Yuusuf, dubbiin abbaa laallatu qabdi. Yaa intala, dubbiin si laallatte, ati toobadhu jeen, gama Rabbii deebi'i jeen. Laalaa, waraana Rabbi Yuusufiif kaase. Duulli dilli kun, tumsi dilli Yuusufiif tumsamu kun sababa inni wasana Rabbii eeggateefi. Haalli isaa mijaawaa bara badii dalaguudhaaf. Dargaggeessa ture bara, young ture bara, nyaata bareedaa duniyarra jiru nyaachaa ture, fedhii guutuu qaba ture, haalli mijaawaadha ture, sireen mijjooytuudha turte, dhiirummaa guutuu qaba ture. Bakka ilmi namaa isan agarretti, hulaan shan, manni shan cufamee, bakka kayyuu isan dhaqqabnetti, halaaluu danda'u isan arginetti, mijjiruu san hunda ciree keessaa bahe Yuusuf. Hay, haala mijaawaa kana mara ciree keessaa bahe bara. Rabbi tumsa gaarii isaaf tumsedu. Tarraa boodaa guddaan tumsa Rabbul Izzati jalla jalaalu isaaf tumse. Dhagahi waan Rabbi jedhu: كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Barnuu hijaarab ka Yuusuf nagaya baase, hamtuu hunda jalaa nagaya baaf, zinaa jalaa nagaya baaf, hamtuu fi mana dubartii mara jalaa nagaya baaf. Sababni isaa إنه كان من المخلصين. Isaan nama nagayaati, isaan nama nu beeku, isaan nama wasana Rabbii beeku, isaan nama haraam irraa fagaatu. Murtii isaa laallee, dhaabbata isaa agarree, Yuusufiif tumsine jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waa hubattan je'ee yaada dubbii tanarra. Gaafa ati Rabbiif if qabde, Rabbi of sii qaba. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Gaafa nagaa qabdu Rabbi bira harka kaayyad, gaafa rakkoo harka si qaba. Hoggaa nagaa qabdu, hoggaa fayyaa qabdu, wasana Rabbi eeggadhu. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Namni Rabbiif jecha waa if qabe, fedhii lubbuu if qabe, fedhii shahwaa if qabe, badiirraa if qabe, hamturraa if qabe, badii ijaan dalagan, ta gurraan dalagan, ta harkaan dalagan, ta miilaa, ta qaamaa hundarraa if qabe, Rabbi waan gaarii if qabaaf fiya. Jannata of qabaaf, jaalala isaa of qabaaf. Hadiisa tokkichaa kanaan gatta'e, ergaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni nama sodaachisa kun, hirrifatina, hadiisa ajaa'ibaati. Waan jiru hadiis: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة. Ummata tokkoon beekaa jee ergaa Rabbi. Maal jettanii? Ummata tokkoon beekaa jee, guyyaa qiyaamaa ka dhufu. Eessa dhufan? Dirree qiyaamaa dhufan jee. بحسنات كأمثال الجبال. Yoo salaataa, yoo soomaa, yoo sadaqaa, yoo cibaadaati, hiriyyaa isaatii ol dalagatee dhufe jaa Rabbi. Hiriyyaa isaatii ol khayrii dalagatee dhufe jaa Rabbi. Rakkina ibaadaan qabu duniyaa irratti wali qabatee dhufe, salaata wali qabatee dhufe, sooma wali qabatee dhufe, rahima maxxanfatu wali qabatee dhufe, waan silaa khayrii jaamu ta akka gaaraa gurguddoo tana wali qabatee dhufe jaa Rabbi. Garuu wanni nama rifacheessu, wanni nama gaddisiisu jaa Rabbi, khayriin guddoo inni itti lafeessan osoo inni ija isaatiin arguu Rabbi duraa balleessa yaa. Sahabaan rifatte. Amma laffaatiin namaa bilaashuma sakanduma takka takkana baduu tanamoo, amata 60 70 duratti itti laffaatee sakanduma si jalaa balleessuu tanamoo? Yaa Rabbi, ummata akkami ummanni akkasii jennaan, إنهم ummatuma akka keessaniiti، ومن جلدتكم. Nama akka keetiiti, obboleessuma keeti, hojii salaatan, bal salaatullee hunda salaatan jeen, warra isin hojii salaatullee salaatu jeen, afaanuma isin dubbatanii jeen, hawaasuma kanaan ka biraan baanu jeen, hawaasuma masgiida hojii jirtan kanaan baanaa jeen ergaan Rabbi. Rakkoon nama kanaa hoggaa kophaa bahe, hoggaa nama keessa jiru jee, hoggaa nama keessa jiru Sheekh Shariif, hoggaa achi beemoo shayxaan, waan badii jaamu, waan hama jaamu, waan maasiya jaamu eega ilma namaa jalaa daate takkan dhiisu jee ergaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. كل المعاصي إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Kophaa baanaan huma takka, nama biratti ammoo sheekha ajaa'ibaati, waliyyi ajaa'ibaati, nassabee ajaa'ibaati, bareedinni isaa waan biraati, callisaa fi wanni isaa, amalli isaa waan biraatiya. Hoggaa kophaa quduraa Rabbiiti jee. Duba namticha kana nuti abadan ibaadaa isaa irraa hajaan qabnu jee Rabbi. Nama keessa nu sodaatee. If fakkeessee, nama Rabbi sodaatu if fakkeessee, hoggaa kophaa bee akka waan Rabbi isan agarreetti, hoggaa kophaa bee akka waan Rabbi hin jirreetti duniyaa tana keessa badi seeni, ani ibaadaa inni nama keessa dalagisaniin harkaa balleessaa jedhe. Aayata kana dhaggeeffadhu: inna alladhiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum maghfiratun wa ajrun kabiir. Isaanan Rabbi isaanii sodaate fagootti Rabbi wa isaan arga, kophattis nama keessattis araaramaa jiraa fi khayrii guddootu jiraa fi. بارك الله لي والقرآن الكريم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. استغفر الله لي ولكم، إنه ولي القادر عليه. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله نقابل حديث متوقف كما ختمنا. Obboleeyyan kiyya, laaftoo miti dubbiin. Naggada kasaaraan qabne Rabbii keessa wajjin dalagadha. Tijaaratan lan tabuur, Rabbii wajji dalagadha. Caamilatun naasiba taslaa naaran haamiya waan ji'u Rabbi suuratul Ghaashiyaa kana keessa, caamilatun naasibatun, duniyaa tana keessatti warra dalaguu jira khayrii ni dadhaban jee, dalaganii dalaganii dadhaban jee, hoggaa qiyaamaa dhufan ammoo kara ibiddaa deemanii. Akka akkanan taane, akkuma nama keessa hoggaa jirtu amalli kee, hoggaa kophaa jirtuus haa ta'u. Rabbiin ati arra sodaattee amma akkana mataa gaccabsinee fi yaa Rabbi jennee dhaggeeffannu kun, hoggaa kophaa jirtus haalli kee kanuma haa ta'u. Hoggaa maatii keetii wajji jirtus dhiirummaan kee, jabeenyi kee, leadershipummaan kee akkuma ammaa kana haa ta'u. Hay, zaman ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam sahabaan dhuftee bari'aa argaa Rabbi jaaniin, hoggaa ati bar nu gorsitu akka waan jannata ijaan agarrutti, azaaba ijaan agarrutti qaccelo qalbiin nu jiitii jeen. Ergama Rabbi maal jeen sallallahu alaihi wasallam? Osoo gizee hunda akkasirra jiraatani jeen, wallaahi maleykaan sabii buutet assalaamu alayka yaa ilma abaloo jetteessa harka si fuuti jeen. Ammoo haa taatu, akkasitti illee jarrar asin hin jiru, saa'atan wa saa'a, duniyaa teessaniifis dalagadha, akhiraa teessaniifis dalagadha. Ifta aba halkanii guyyaa ta Rabbii malee ta biraa dhiisaa miti. Jiruu teessaniifis dalagadha, abshira. Naggadadhu, abshira. Kadachii qotatu haa qotatu, katiraakaan haa fiigu, ka dukkaanaa haa fiigu, ammoo ta Rabbii dhufnaan inni dhiira ta'uu qaba. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bay'un an dhikrillah waman yaf'al dhalika fa ulaa'ika humul khaasiruun. Nama nagganni Rabbi irraa isa shaakalu hin tahin, nama jiruun isaa Rabbi irraa isa shaakaltu hin tahin, nama maatiin isaa ibaadarraa isa shaakaltu hin tahin. Sababa dalagaa teetitti Rabbii wal hin dhabin, sababa maatii teetiin Rabbii wal hin dhabin. Ati dureedha, ati leadera, itti gaafatamaa manaati, ati itti gaafatamaa maatii teetiiti, gariin keessan itti gaafatamaa hawaasaati, gariin keessan itti gaafatamaa ganda guutuuti. Isinuma kana dhiira kanaan baanaan dhiira tahi mul'adhu. Rijaalun ka warra Rabbi je'ensan, dhiira dhugaa warra je'ensan. Leadershipummaan duraa leadershipummaa imaanaati. Imaanaan maatii ta'e hoggani. Ija guduunfadhu, waan maatiin ta'e taatu laalatam iffattan hojjetami. Maatiin ta'e maal fakkaatti? Televizyiina mana taa'u san guddaa namu mana kakaayyan kamtu guddaan dooraa lakumaan meeqaan binnee mana kakeenye san maaltu keessatti deemaa jira? Movie keessan laalamoo mamaatiin moo qur'aanaa fi hadiisa itti dhaggeeffatan? Musalsala ajaa'ibaa kanaa deema. Musalsala ni beektanii, filima dancina tokko ka dubartiin akkanumatti teessee eegga tokko jira, hoggaa kun dhume kaan itti dabru tokko. Yoo sabab ati TV akkasii mana bittee keesse, za'aa jaartiin ta'e, ijoolleen ta'e achi teesse hunda, guyyaa qiyaamaa za'aa sa'aan siitu itti azabama, ati sittiin hima. Idan leadershipummaan duraa leadershipummaa imaanaati, jara keenya. Teephiin mana jiru, telefoonni ijoollee teephii harka bittee harka keessa, intalatee harka keessa maaliin dalagamu jira? Leadershipummaan achi eegala. Ijoollee osoo dura televizyiinaa fi waan hin binneef dura imaana qalbii isaanii keessa kaayi, akka waan ati itti kanate imaanaan dalagan. Haati manaa akkamii bobbaatee galuu jirti? Haati leadershipummaan irraa gaafatamta guyyaa qiyaamaa. Bakka isiin oolturraa gaafatamta, nama isii wajji oolturraa gaafatamta, uffata isii irraa gaafatamta, waan isiin laalaa oolturraa gaafatamta. Leadershipummaa kana fudhadhaa, Rabbii isinii kanne lafatti hin dhiisinaa. Namni isin harkaa fuudhee hin jiru, ammallee isin harka jira. Maatii teessan diiniin hogganaa. Maatii teessan Qur'aanaan hogganaa. Haadhaa huwa almuraaqaba. Rabbi tiifatuun mana keessaa eegala, masgidaa miti. Gaafa ati maatii Islaamaa taate as baate, gaafa ati faamilii Islaamaa taate as baate, abaluu sachiin as ati Islaama maatii Rabbi jaalatu, ta Rabbi illee jaalatu taatanii waliin dhuftanii hawaasa Rabbi jaalatu taatan du. Ida leadershipummaa fi Rabbi tiifatuun deeraa teessan keessaa gad eegalte achi. Deeraa siree teessanirraa gad eegala achirraa. Nyaataa dhugaatii keessanirraa gad eegala Rabbii keessan tiifatu. سيأتي على الناس زمان، ندف زمن أجائبا، لا يلقي لها بالا أم من حلال أو من حرام. Qabeenya halaali moo haraamii nama addaan eeggannee dhufaaya zamana booda. Yoo ati nama akkasii taate, leadershipummaa kee badee jira, itti gaafatamta. So nyaataa dhugaatii maatii kee nyaachifturraa irraa gaafatamta. Kanaas irraa halaali. Oolmee maatii teetii to'adhu, ijoollee tee to'adhu. Kun hundinuu muraaqabaa jala seena. Akhiiran hadiisa kanaan haa kattamu. Warra guyyaa qiyaamaa Rabbi gaaddiseessuuf, Rabbi nama torba gaaddisa arshii jala walitti qaba. Yaa Rabbi irraa si haa godhu, nu hunda Rabbi irraa nu haa godhu. Nama torba gaaddisa kiyya jala taa'an jee Rabbi. Isaanirraa warra qalbiin isaanii masjiidaa wajji wal hidhaati. Qalbiin yeroo hunda yoo dalagaa jiraates, yoomiin dalagaa kana fixee masgiida dhaqaadha. Yoo tiraaka ala jiraates, yoomiin dafee loodii kana buusee galee masgiida dhaqaadha. Yoo mana jiraate, za'a 4 mana gale. Yaaki za'a 4 galte kara masgiidaa kootu. Qalbiin tee gisee hundaas jiraachuu qabdi. Yoo gaaddisa rahmaan feete, yoo guyyaa boruu nagee boruu feete, eega za'a 4 galte maa mana teesse? Yoo fete maatii ta'e guutee maa masgiidan dhufne akka arshii rahmaan jala guyyaa san nagee baatu? شاب نشأ في عبادة الله، isa gartee ibaadaa Rabbii keessa guddate, isa Rabbii isaatiif fataa guddate, isa Rabbii jecha ija imimmaan buuse. Kunoo asii Rabbi tiifatuun kana sodaa Rabbiitiif isa Rabbiif je'ee imimmaan gabbuusu isa kana yaa ka Rabbii isaa tiifate, ka guyyaa boruullee gaaddisa rahmaan jala taa'u. Walumaa galatti, obboleeyyan kiyya, za'aalleen akka malee kuttee turree khutbaa eegallee. Rabbii keenya haa tiifannu. Rabbii kana tiifatuu lubbuu teenyarraa eegallee, maatii keenyaan jalqabnee haa gaditti fufnu. Mana keenyarraa gad eegallee ijoollee teenyaan akkasi Rabbii kana haa tiifannu. Waan dalaynu mara Rabbiif jecha. بالله كم تستطب الجروح ويبرأ.